Ati jaartii fuudhiu. Bishaan fudhadhu moo? Ummaa hanganuma harkaa qabdi. 50 50 fiti 200 kan 50 50 addaan qotadha. Mana sanyii, mana sanyii. Sagantaa dhaloota eegareeti. B Capital Hotel keessatti argamna. Kan nu waraabaa jiru kaameeraa Nuun Istuudiyoo Anabiyaa Production harkaa qabna. Guddaa galatoonfachaa ispoonsorota keenya guyyaa araan tanaa keessummoota ajaa'ibaa warreen amma dura isin sagantaa isaanii daawwatanii itti kofaltanii raayixanii dachi itti gangalchitan guyyaa araan tanaa masnoo fi tartiilaa qabannee dhufnee jirra. Guyyaa araan tanaa isaan gaafachuu hin deebi gaafiin qabu araan tana. Sodaatinaa gaafiin hin jirtu har'a. Gaafiin zal isin godheemi. Gaafiin hin jirtu har'a chaalenjii isaaniif qaba. B Capital keessatti argamna Dirreedhaa ganda B Capital Hotel keessatti argamna namni B Capital kanarraa ka'ee Nuun Istuudiyoo bakka itti argamtu gaggaafachaa deeman chaalenjiin keenya asirraa deemanii Nuun Istuudiyoo dhaquudha. Gizee asirraa deeman waan itti deeman ni kanninaa fi gizee achi dhaqan immoo maallaqa kan hin eebsan sumuunii harkatti harfuun qabdu waan hunda fixanii akkatti fixan isaantu beeka ni gaafannaan nuti eessatti akka fixanis ni gaafannaani ammaan tana kara sagantaa qaxxitumaan kallattumaan haa dabarru. Baafurii hin qophoofne? Qophaa'een. Haa ta'u qophiidha? Qophaa'een. Qophoofte? Haya. Amma chaalenjii eegaluuf deemna. 1, 2, 3 nu kaasa. DJ Dus. Haala gosa nagaa. Ijoollee tana fudhadhu takka. Makiinaan teedis nuuf jirti hoo. Bakka isin feetu geessin. Abshir. Akka akka rabbi si haa gargaaru. Abshir. Deem du'aayin sii godha. Si yookiin rabbi si haa ergu deem. Eessaan si geessa? Istuudiyoo. Nuun istuudiyoo. Maallaqa kana akkam godhuun iyyaa qabda? Sadaqachuu. Ni sadaqatta? Ee. Maashaallah maashaallah. Haa bakka si geessu itti himadhu amma. Eessa si geessa? Istuudiyoo. Eessa sadaqatta? Istuudiyoo. Istuudiyoo sadaqatta? Ee. Sadaqaa namni biraa kakannaniif hin jiru. Ni jira kaa. Haa duuba bakka miskiinni jiru dhaqe haa. Eessa geessa namni bakka miskiinni jiru itti himadhu. Hilluu ammaa si taate? Abuuti yaamina isin obboleettii naa taata. Obboleettii si taate? Ee. Hayi Luwaa. Luwaan eessa karate? Ee. Eessa karate? Lagarri. Lagaharree. Ati yoo eessa karate? Ee. Jaan school. Jaan school? Okay, qacattara. Achi karata? Ee. Kutaa meeqa karataa? Kilaasii akka faaziima. Ee. Taamaaraa san. San karata? Wanni Chattara bira. Chattara. KG karata moo kutaa takka karata moo lama karata moo sadii karata? KG1. KG1. Abbaa makiinaa. Abbaa makiinaa. Callaa naa godhi bee. Callaa. Nana kee guyyaa dhoo piizaa nyaatteetiiti maallaqa osoo hin kafalin kuttee naan jaal. Guyyaa abbaa Anaa dhaqe. Uummanti yaa'u naa agartii bar. Ati dhaqe kophaatee dheetee. Kophaatee. Hilwaa fi obboleettiitti nasabee fi nasabee fi hilwaa fi an. Okay, isin lameen dhaqe. Isin nuti sadeen hin dhaqe. Iluu haadha maal jettaan beektaa? Maallaqa guyyaa dhoo piizaa nyaatte san kafalii jee. Osoo hin kafalin kuttee haa? Ittiin yookiin haa buute ittiin. Ummati kafaltee bar ummati yaa maallaqa itti kan. Ahaa kafaltee jirti isaa? Gandee kuna maal jedhama? Ganda masgijjummaa. Ganda masgijjummaati. Qallaan foo jedhanii. Amma nu istiidiyoon eessa jira? Istiidiyoo suutuma akkana deemnaa nuuni ni agarra. Istiidiyoo dabarree bara. Raakiyaan ni jira? Deem baadiyyaatti. Waan sanyii. Shantam. Rabbi yaa gammachee bareedu. Tikafis. Jalla jalla ini kawa. Jalla jalla na godya. Shut up, shut up. Mari kurata jagu Habba afur. Dhibba qabdaa qoy? 200. Dhibba deema? Qarshii zirzirii 10 ni fudhatta? 200 mim. 200 isin fudhattee? 50 fiti. 200 kan 50 addaan kotadda. Annaa fudhatta? Ni fudhadha. Ana meeqa naa kennita? Siif hin kennine? Yoom naa kennite? Waggaa naa kennine. Isiif kennite. Ado. Ati yoo. Deemu sitti haa kennu weerra riskii nu. Dhibbaan naa deebi. Ani ayyaama jira kun. Akkaan itti yaamu gartanii. Qarshii 100 deebisaa. 100 deebisaa. Kun meeqa? 50. Yoo 100 Shantam fuudhee 100 deebisaa. 50 maal tana si kanneen 52 kanneen. 100. Haa 200 Yoom naa kennite? Wanta aksii dhibbumaami. An maallaqa kana shakke maal jetta? Kottu. Qarshii 350 fixuu qabdaa maallaqa kana nyaachuudhaaf. Nuti amma finnee dhufna. Fixuu qabdi maallaqa? Maallaqa dhumuu qaba. Haa kaawwantaa kaawwatu kan makiinaa dhaabbatu. Isaa baqee kan makiinaa boodara kafalti qoy. Boodara kafalti? Amma kana fixe. Liqiitti barbaanne yoo fixxees. Nun deem. Maallaqa kana fixuu qabdaa bar. Nyaachuu jirtaati. Awwa si biraan bashaquu fa'a. Ayyaa baadiyyaa harkaa qabdaati. Ayyaa. Bahagia. Awas menang kawan. Menang kawan. Wah kan aku. Dua orang nyak sendiri aku nyak. Mekar kakap dah. Bah. Akam kau tamat tak? Tanam. Bajaj. Bajaj perahan ni tak? Ah, nu studio ni sama dah. Nu studio. Kunno mana kallaa xiqqaa kan la. Ana nu studio nasi. Kalam fora jirra amma kalam fora ayye. Aya shirji amma ni buna. Dilaa nyaadhu natti usta. Maaliif? Soomanaan qabaa? Aan soonaan qabuun sin jiru. Ah, waan kana na gootu. Sadaqaan kan ati. Sadaqaan kan itu. Kan khadbu sadaqaa deemi. Mee kan itaf. Bakka deem sadaqaa kan. Kunuudha. Kuno baba kana kan ila sadaqaa. Du'aa nu godhi. Rabbi si haa guddisu. Maashaallah min jetteeni. Amma meeqaa si hafe ammas 300 100 sadaqaa godhuu qabda kanas. Namsaan nuti dura. Kanas qoy sharafiif callaan ni qabda. Callaan qabu deema. Cina deetee bishaan nufaatti deema. Bishaan wayyaadha. Haa bishaan fidiif. Bishaan fiti abba lama nuti dhugaa. Abba lama naaf fiti dhugaa. Xiqqaa deema. Ayyee. Ayyee. Bishaan. Bishaan. Bishaan xiqqaa abbaa lama. Abbaa lama bishaan xiqqaa. Bishaan xiqqaa abbaa lama baasee. Ayyee maqaa kee mama? Tartiila. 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 Okay. Waan biraa ka fudhattu hin jiru? Waan biraa ka fudhattu hin jiru? Waan biraa ka fudhattu. Juusa fudhadhu gaa firraa eegaa as dhufu. Haya. Juusa si kannu? Bishaan xiqqaa abbaa lama. Tartiila eenyuti mama? Tartiila eenyuti mama? Tartiila Yaasin. Yaasin yaa? Maashaallah maashaallah. Deebisaa Hediis. Mika keessa godhi. Bishaan fudhadhu mama. Mika godhi. Galatoomi. Ayyee mama? Galatoomi mama teenya. Guyyaa gaarii. Gachifadhu. Tanaas sadaqaa kana dhugaa deemi. Maallaqa kana fixi amma kasi harkatti hafe kan. Hunda sadaqaa kan fixuu qabdi. Fixuu qabdi maallaqni si harkaa dhumuu qaba bar. Amma qarshii meeqa qabda mee lakkaa'i? Qarshii meeqa qabdi? Mee? Eessa kutu? Kunoo. Kana taaksii firaatti kafaltaa. Sanoo. Qarshii 20? 30 moo 20? Ayaa anaafis kanni. Meeqa si hafe? Atta fudhaa jee kanneen bakka kanaas. Hai. Akkam goota amma nama dila kana? Maashaallah as kanni haa. Umma hanganuma harkaa qabdi. Waan kannite bakka. Bakka ga'ee. Ga'ee hangana. Ayana ga'ini wal sii haa ga'u. Du'aa godhaaf micootanaaf warri fudhattan. Namni hedduun tokko nu dhugaa. Tartiidha. Taan santa fooxaa diimtuu. Nuuf hin kannine maaliif du'aa goonaafi? Akkas jette? Duba isin hin fudhanne? Hin fudhanne isin? Masno uftee mee tartiilaanoo? Maaltu si tursiise mee Naayim? Maaltu si tursiise? Makiinaadha. Namni guyyaa as dhufe maal godha obsa Masno? Kaameeraa kana guyyaa kana ni naa qophaawaadha jee itti himata. Sanboota nu istiidiyoo maal godha? Istiidiyoon guyyaa akkasii gisee bal'ama qabeef itti dhaqan ni waraaban. Viidiyoo waraaba? Isin badhaasa keessan argachuudhaaf Kaapitaalitti deebina amma. Dhalaa bareedduu maaliif maal qabaachuu qabdi? Hijaabaa fi qaama. Bareedduu ta'uudha. Maashaallah bareeda. Ati hoo dhalaa bareedduun maaliif maal qabaachuu qabdi? Dhalaan bareedduun fooxaa fi Hai, dhalaa bareedduun funyaanii fi Ilkee fi ijaa fi kanan qabdu bareedaa qabachuun qabdu. Ni qabda garuu akka shari'aatti ni bareeddimi akka fuula dhokeessitu hiikaama uffattee hijaaba harka dheeraa uffattee. Bareedina dhugaa argachuuf. Sani bareedinni malee funyaanii fi ilkee fi hidhii qofaa miti. Akkasii aruuza keetira diijedus ni hamta? Aruuza keetira. Yaa maal? Yaa Aruuzaan qaba. Aruuzaan qabdu. Aruuza godhattu? Godhe. Aruuza hiluu irratti aruuza. Awwa. Obboleettiin namaa aruuza godhatti. Godhattu miti. Godhatti. Anu aruuza ni godhadha. Maal? Ani. Ati jaartii fuudhiiyu. Eessaa fideetiin fuudha? Eessaa fideetiin fuudha? Hin qabu bara. Hin qabu. Duboo mana kee hin beekaa barati. Ati ammaan tana maal na gorsiita tartiila? Maal na gorsiista? Maal na gorsita? Na gorsi mee? Nama guddaas ni gorsanii na gorsi maal na gorsita? Maal na gorsiita? Waan ati feeteen gorsa kaati maal? Waan tasiyyee na gorsita? Amma fakkeenyaaf waa'ee salaataa na gorsi. Waa'ee salaataa? Salaata salaatii. Waa'ee nyaataa. Waa'ee godhadhu. Waa'ee nyaataa na gorsi. Waa'ee nyaataa. Mee luwata ni ilaalan. Abochoo teeshina nati. Yoo yaada lako mucaan kun akka uummate.